Oduma walfakkaatuun Iyyaasu Muhammad goota Oromoota walloo eenyummaa isaanii dhokate baasuuf hojjataa turedha jedhan rogeeyyii fi fayyadamtoonni miidiyaa hawaasaa. Oduu ajjeefamu Iyyaasu Muhammad hordofee namoonni hedduun gadda itti dhagahame ibsataniiti jiru siraa sabaaf yaada fayyadamtoota miidiyaa hawaasaa akka ittaanitti isinitti hima. Iyyaasu Muhammad walloon qofatti osoo hin taane hawaasa Oromoo hedduu biratti eenyummaan uummata Oromoo walloo akka hin dhokanne nama hojjetaa ture ta'uu isaatiin beekama. Uummata Oromoo walloo fi Oromoota kutaalee Oromiyaa fi iddoo biraa jiran waliin walitti fiduufis ifaajaa akka turee fi hojiilee hedduu dalaguu isaam seenaan isaa ragaa baha. Walloon jilleedha amma raayyaati. Warra baaboo, warra ejjuu, warra raayyaa, warra heebanoo, warra iluu, warri jedhaman nu harkaa bahanii. Kan Tigraay jala kan Amaara jala bulan. Nuti immoo godina addaa kamisee aanaa torba qabaa aanaa torba san irraa namuu nama bakka buufatee asitti nu erge. Yeroo bakka kana dhufnu waan tokko qabannee hin dhufne. Ijaansi agarree waan isin tijjitan agarree hawaasa keenya saniin kana agarree uummanni keenya fedhiin isaa kana. Gargaarsiinsi yoo barbaachise kana gargaaramuu fedha. Waggaa lama dura naannoo Amaaraa godina addaa saba Oromootiin humnoota nageenyaa mootummaan qabamee hidhamuu isaa kan himamu Iyyaasu Muhammad bakka itti hidhamee ture baafamee ajjeefamuu isaa maatiin fulbaana 26 bara 2023 dhagahaniiti jiru. Waa'ee ajjeefamuu isaa ilaalchisee yaadonni garaagaraa miidiyaa hawaasaa irratti qoodamaatii jira. Hawaasa Oromoo walloo fi Oromiyaa walitti fiduuf hedduu nama dhama'aa turee fi yeroo haleellaan hawaasa Oromoo walloo irratti gaggeeffamaa ture uummata bira dhaabbachuun sagalee ta'aa fi akka ture. Rogeeyyii fi fayyadamtoonni miidiyaa hawaasaa ibsaa jiru. Waloolataa qana'ii fuula barruu isaa irratti yaada barreesseen Iyyaasu Muhammad bara 2017 walorraa ka'ee Finfinnee dhufuun cidha isaa irratti akka hirmaatee fi waan gaafa sana Iyyaasuun dubbate ibse. Abbaan koo cidha abbaa lataa hin dhufne, abbaan lataa cidha abbaa koo hin dhufne, dhaloonni kun wal barbaannee dhiiga faca'ee walitti qabuu qabna, tokko ta'uu qabna, alagaa jidduu jirraam, yaa Oromoon hunda gatinaa jedhee dhaammatee akka ture barreesse. Lalisaa Idris ammoo Iyyaasu Muhammad wajjin bara 2018 kaasee akka wal beekanii fi hawaasa Oromoo kaaba Itoophiyaa jiran walitti qabuuf nama danuu ifaajee akka ta'e ibse. Sabboonaa dhugumatti haqaaf dhalatee haqaaf du'edha. Naannoo Amaaraa keessatti Oromoo walitti qabuuf aarsaa hedduu kafalee raayyaa hanga jeelletti akka nama wal iyyaafatu taasise. Yajjuu soddomaa fi baatee walitti fidee gaaddisa tokko jalatti nama mariisise. Kalaalaa hanga Maqdaalaatti nama hidda sanyii qoratee Oromoo wal agarsiisaa ture jechuun seenaa dadhabbee Iyyaasuun Oromoo walitti qabuuf taasise barreesse. Rogeessi miidiyaa hawaasa walaabuu jiru ammoo siyaasaan Oromoo daangaa daangarra jiru. Siyaasaa walakkaa biyyaa caalaa wal xaxaa fi tarkaanfataa akka ta'e mirkaneessuu boqonnaa tokko malee nama halkanii guyyaa ifaajam Iyyaasu Muhammad nama gadi teessee irraa barachuu qabdu OPD'n galaafatte jedhe. Raayyaa hanga Booyyalee Matakkalii hanga Cinaaqsan adeeme daangaa Oromoo akka hin cabne biyyi Oromoo akka hin weeraramne tumsii hidhannoo fi qorqalbii inni taasise bara baraan kan yaadatamudha jedhe. Biyyi Oromiyaa tarree gootota ofiitti isa leellisaa jiraatiin biyyoon itti haa salphattu yaa goota koo jechuun barreesse. Akkanumatti namoonni hedduunis waan Iyyaasu Muhammad yeroo lubbuun jiru hojjete barreessuun fuula feesbuuka isaanii irratti maxxansaatii jiru.